Bismillah, salatu wassalam ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Dura dursoo alhamdulillahi baga fedha rabbiitiin guyyaa hadhaa geennee wal argine. Eegasiitii obboleeyyan kiyya bitaa mirgaan ka taa'an kana gama mirgaa irraa yoo jalqabe sheeka kiyya Sheekh Abdurrahmaan Amaanooti. Gamanaan obboleessa kiyya Ahmad Galgaluuti. Isaan lachiininuyyuu yooyyaa baga dhiyaattanii dhihaadhaa isiniin jedha. Eegasii booda maaliif akka wal geenne, maal akka dubbachuu feenu, dhimma maaliitiif guyyaa har'aa akka asitti taa'aa jirru ustaazuna mee maal jettan? بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه الغر المهجلين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله. Duraan dursee obboleessa kee Abdul Shakuur gaafii na gaafachuuf galatoomi jecha, akkasuma guyyaa har'aa istaadiyoo Oroo 360tti argamne yaada keenya ibsachuu fi nu dubbisuu kan keetiin galatoomi jecha, kallattii maangama gaafii kan keetiitti yoo darbu, wanni gartee hadhaa nuti dubbachuu barbaannu guddaan fuuldura kanatti ifaa guddaa tokkotu ifuuf deema magaalaa biyya Keeniyaa magaalaa Naayiroobii keessatti yoo rabbi fedhe. Urjiiwwan islaamaa gurguddoo kan silaa gartee biyyi teenya dachiin Oromiyaa oomishte biyya Keeniyaa magaalaa Naayiroobii keessatti dhufuuf deemutti jiranii, magaalaan Naayiroobii tun nuura daawaatiin akkasiin iftuuf ji'a dhufu kanatti waan guddatu deema. Waan saniif gartee walitti dhufnee wal yaadachiisuu fi hawaasa keenya ka biyya Keeniyaa keessa jiru, ka biyya Keeniyaa keessa jiru afaan kana dubbatu, afaan kana qofaa miti, afaan gartee birootiin illee, afaan Amaaraatiin illee ulamaa gurguddatu gartee biyya Keeniyaa magaalaa Naayiroobii dhufuuf deemaa jira. Kanuma kaa. Hedduu galatooma, ulfaadhaa ustaazii. Obboleessi kiyya Ahmad Galgaluutis waan natti dabaltu yoo jira. Mee maal jettaatis? بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Hedduu galatoomii obboleessa keenya. Akkasuma istuudiyoonii Oroo 360s hedduu galatoomaadha. Alhamdulillah jenna duratti ka rabbiin magaalaa bareedduu tanuu fi ilmaan teennaallee taate magaalaa Naayiroobii kan nu jiraachise alhamdulillah jenna. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nama jiraachisa. Magaalaan Naayiroobii nuu fi ilmaan keenyaallee ni taate. Inshallah gara boodaattis ilmaan nama cufaate akka taatutti yaaduu jirra. Wanni an akkana jedhee fi yeroo yerootti yoo xiqqaate waggaa keessatti harka lama harka sadii olumaayiin biyyarraa dhufanii magaalaa kana ziyaaran jechuudha. Carraa akkana argachuun alhamdulillah carraa guddaadha. Nutis bara kana haflaa guddaa tokko, haflaa asiin dura ta'amaa ture irraa haflaa adda ta'e, wanni adda isa godhulleen waa hedduu jira, waan hedduu san dhuftaniituma argitanii. Nuti ammaan tana wanni nuti isin ibsuu feenu goobana guddaa, inumaayyuu goobanallee ni caala. Isinii galaa jedhee yaada haasawa keenyarraa namoota gugurdatu biyya kana keessa dhufuu jira. Namoonni kun namni itti dhufan nuu kana dhufanii hawaasa Naayiroobiitti dhufanii, keessattuu hawaasa Naayiroobiitiif haa dhufan malee hawaasa biyya kanaa ka amantii teenya qabuu fi kan qabne jidduu ka afaan keenya dubbatu cufaaf dhufanii, koottaa dhihaadhaa, keessummaa tan nu waliin simadhaa, irraa baradhaa, waan isaan deemaniifis ni argitanii, koottaa dhihaadhaa isiniin jennaa. Keessummoonni keenya keessumaa gugurdaa Ustaaz Raayyaa Abbaa Mancaatu dhufa, akkasuma Ustaaz Jamaal Aliyyiitu dhufa, akkasumallee sheeka keenya sheeka guddaa Sheek Abdusalaam Kadiirtu dhufa. Ka hafee isaanitti dabalanii anmee jalaan congisu jedhee haganumatti isin qabadha. Warra maqaa nu dhoofnu kana caalaa warra dugda keenya duubatti hafetu caalaa. Tana ka isaan arguun biyya kanatti waa tokko isin himna. Biyya Naayiroobii kanatti yoo dhibamtee dhibee ta'e wadhaanamuuf mana yaalaa deemte, doktora arguuf mallaqa guddaa ijumaan argitee waa itti himachuuf mallaqa guddaa baastee itti himatta doktora. Nuti doktoroota isinii himne ammoo mallaqa guddaa baasaa ijaan argaan jennu, dhuftanii argitan jechuu fi. Akkasii inshaallah mee namoonni dhufuu jiran kaa irraa hafe isheen isinii haa himanii. Namuma sadiin kanarraa isinii hafe isinii hima inshaallah. Jazakumullahu fi khairan, hedduu galatoomii obboleessa kiyya, ustaazni keenyallee hedduu galatoomaa. Sagantaan kun sagantaa bal'aadha, sagantaa guddaadha. Hawaasa keenya, hawaasa Keeniyaa keessaafuu magaalaa Naayiroobii jiraatu hammataa jettanii jirtanii. Keessummoonni argaman kun illee keessummaa gugurdaa ta'u wajjin nama sadii, namoota an akkaan jaaladhuu fi akkaan dinqisiifadhu, guutuu biyyaatti biyyi teenna itti hajamtu, biyya keessaa fi biyya alaatti illee itti hajaman maqaa nu dhoofte. Warroonni irraa hafan hoo mee eenyufaa ustaazi, eenyufaa maqaa nu dha'uu dandeettan warra hafan kanarra? Maashaallah, maashaallah, obboleessi kiyyaa kan akkaan jaaladhu Isin jalaa fixe. Ahmad, maashaallah, nama sadi naa himeera. Amma isaa galatoomu naa hambisee jira. Namoonni ammallee gartee sheekni keenya Sheek Ahmad galgaluu nama sadi gugurdaa nu himee jira. Ammas warra hafetu jira, ittuma guuta inshaallah hulbaari. Himaa fi uummanni gurra jira, himaa fi dhugaa. Tokko kan isin itti daruu arfaffaa nama ifaajee biyya Keeniyaa magaalaa Naayiroobii keessatti qabu, daa'ii keenya beekamaa biyya keessaa fi biyya alaa. Abbaa Naayiroobii. Abbaa Naayiroobiidha, Sheek Alii Jimmaattu keessatti argama. Maashaallah. Yoo Sheek Alii Jimmaa jedhu nama seenaa guddaa qabu, nama eegasii gartee asitti hawaasa keenya barsiisee alaaf gumaachi irraayyi, rabbi umurii isaanii haa dheeressu. Itti aansuun ammoo daa'ii beekamaa amma zamana kana gartee deemaa jiru, ilma lafaa dhufaa qaamaan cufaa. Maashaallah, kan siiraa sahaabaa rasuula rabbii nama obaasu, daa'ii beekamaa Sheek Ibsaa Hasantu deebitti jira Naayiroobii yeroo lammaffaatiif isaan illee keessatti argamanii. Kana qofaa miti, ajiib. Kana qofaa miti, namoota gartee kumaatamaan lakkamu kufrii irraa ka deebise, kan shahaadaa qabsiisaa ture biyya Arabaatiif biyya keessatti lafoof miilaan, fardaa fi motorsaayikilaan, kan amma zamana dhiyoo kana gartee uummanni biyya keenyaa makiinaa itti bitan, Abu Haydar Sheekh Sadiq Turufaa inshaallahu baari. Afaan Amaaraatiin illee guyyaan sun maashaallah warra afaan kana haasa'u qajeelatti quufanii, daa'ii akka Dr. Zakir Naakiittu keessatti argama. Kan dhumaa ammoo kan hawaasni keenya bira darbee addunyaan itti hajamtu, qaari'ee beekamaa Dr. Sheek Afiif Muhammad Taaj keessatti argama maashaallah ulbaari. Akkanaati inshaallah, jazakumullah khairan. Jazakumullahu fi khairan, hedduu galatooma, ulfaadhaa. Ani waan takkatti shakkutu jira. Sheeka keenya kana, sheeka amma dhumarratti isin maqaa dhooftan, Dr. Sheek Afiif Muhammad Taaj kana Sumaaleen nama kennaa jechaa turanii wayi nutti falmanii. Dhufnaani shakkiin hin jiru, dhufnaani. Wayi nutti falmanii waan jedhu yaadutti jira. Rabbiin guyyaa saniin gahee isaanillee nagaan as geessee fuula ifaaf gammachuun hawaasa muslimaa qophiidhaan eegaa jiru warra Naayiroobii jiraatu nu haa taasisu. Itti aansuudhaan sheekoliin tuni warroota amma isin maqaa dhooftan kun hedduun isaanii warra Oromiyaa irraa dhufu. Abu Khalid yookaan Shee Alii Jimmaa nama asii fi biyyallee jiraatanii. Warroonni biraa hoo kallattii biraa irraa warroonni argaman jirani? Keessummoota teennaa as keessaa ustaazota hedduu lafa fageenyaa irra jiraatan faatu jira. Osoo gara biraatti hin darbini mee maal jettan, qophii akkamiitu warra kana duubaan jira jechuu fedhe? Maashaallah, hedduu galatoomii, gaafii hedduu bareeda. Akka hawaasaatti bal akka sabaatti walgahii wal argaa guddoo Naayiroobii keessatti yeroo duraatiif taa'aa jirtu jennee yaadna. Gaaddisni Islaamaa haa galatoomu, ammas haa waaru. Asin dura dadhabbii guddoo wajjin walgahii kana fakkaatu hedduu geessisaa ture. Wanni ka isarraa adda taasisu isin dhuftanii agartanii daraan sheekan biyya kana keessa jiran nam cufa abbaa itti goonee, nama keenya warra dhalataa lafa naatii fi warra baqataa lafa kanaa cufa ka hammate bifa qindaa'een walgahii haala kanarratti yookaan wal argaa hawaasa keenya haala kanarratti raawwatamudha. Wal argaa akkaan khayrii qabdudha. Inshaallah bifa qindaa'een, bifa nama hunda hirmaachiseen akkasitti walgahiin kun qophaa'uu jira. Haflaan tun qophaa'uu jirti. Kana nuti ibsa gabaabaa isinii kennuu jira. Gara fuulduraatti ammoo ibsa bal'aa ammallee kan irra deebinee kenninu ta'a. Waan garii amma hin fixannu, waan garii ol kaa'anna. Haganuma irraa si deebisa. Hedduu galatoomii, ulfaadhu. Gabaabumatti warroonni biyya kana keessa iddoolee garaagaraa bal'inaan achi siqanii jiraatanillee irratti ni argamu jechuudha. Ammaaf maqaa isaanii dhahuu baannullee, inshaallah tokkoon isaanii hin hafanii, ni argamu gaafa guyyaa sanii irratti jechaadha. Ammaa fi keessummoota argamtu haganaa yoo himne ni gahaa. Yeroo itti aanuuf inshaallah bal'inaan ibsina ta'a. Sagantaan kun yoom qophaayaa? Eessatti qophaaya? Gaafii bareeda na gaafatte, obboleessi kee Abdushakuur. Kuni shakkii hin qabu, biyyi itti qophaa'u Keeniyaadha. Keeniyaa keessaa magaalaa guddittii Naayiroobii hawaasa keenya ammatte. Fulaan ammoo gartee beekamaadha. Bakka gartee bashannanaa, bakka gartee makiinaan dhaabatu kan qabu Seeraan Muslim Kilabiidha. Fulaa sanitti qophaa'aa jennee yaanna. Already garteetiin wanni martuu gartee akkuma qophaa'etti inshaallah ulbaari. Guyyaa sun dachiin sun akkamitti akka iftu nan mul'achuu jira. Akkam akka fakkaattu, ilmaan ta'een akkamitti akka gartee bashannantu. Kana qofaa miti, asirratti gartee xiqqoo waan sii dabalutu jira. Obboleessi kiyyaa Sheek Ahmad Galgaluu ibsaa xiqqoo irraa ibsee mara ittiin guunne. Biyyoota gartee Keeniyaa keessatti olomaa'onni takkuu isin hin arginetu irratti argaman. Waamsi gartee ni dhufaa fi lammaffaa hawaasa keenya kan akkaan nu jaalatu, gara gartee biyya tana keessatti nu ammatan, nu jaalatan, Tanaa Riivaa irra namoota hedduutu dhufaa. Akkasuma hawaasa keenya bal'aa, ummata keenya gugurdaa Namaangaa irraa namoota hedduutu nu dhufa. Kana qofaa miti, yoo Rabbi fedhe inshaallah ulbaarii warri gartee baalasultaanota biyyanaa inshaallah nama hedduutu irratti argama jennee abdii qabna. Kana qofaa miti, inshaallah Sumaalonni gartee hedduun, daa'onni hawaasa gartee gara garaa irraa irratti argamanii, keessattuu warri urjii Islaamaa hawaasa kanarratti ni dhufanii. Maaliif jennaani, sheekoleen amma dhufaa jirtu kun sheekolee hawaasa guutuu walitti qabdu. Daa'ii hawaasa guutuu walitti qabdu. Fulaan ammoo Naayiroobiidha. Naayiroobii keessaa Siiraal Muslimiidha. Guyyaan ammoo Oktoobar 8 bara 2023. Maashaallah. Jazakumullah. Hedduu galatooma, ulfaadha. Guyyaallee beeynee jirra, iddoollee beeynee jirra. Eegasii ammoo iyyuu sagantaa kana eenyuun qophaa'u jira, eenyutu qopheessee ka jedhu gama obboleessa kiyyaa Ahmad Galgaluutti deebi'a. Bismillah, hedduu galatoomi. Sagantaa kana jama'aa khayrii ka kana duralleen khayrii oofaa ture isaantu qopheessee, jama'aa Al-Ihsaan jedhaniini. Ammoo mata dureen hafla kanaa "Addiinu Nasihaa" mata duree jedhamu qophaa'uu jira. Haala kanarratti namni keenya cuftinuu hubatee, diiniin numa cufaaf akka nasihaa tahe hubatee, garee kanatu qopheessee, garee kana malee garee kanaaf hin dhandhu yaada jedhu of keessaa kaasnee, aadaa akkasiis hin qabnu. Hawaasni keenya hedduu hawaasa nagaa, hedduu hawaasa carra qabeessa waan taheef, diiniin numa cufaaf nasihaadha. Kanaaf mata duree kana filannee "Addiinu Nasihaatu" qopheessu jira. "Addiinu Nasihaan" qophaa'u jira mata dureeni. Kanaaf inshaallah jama'aa Al-Ihsaaniin gamanumaan hedduu galatoomaa. Kana boodallee hojii akkanaa gaggaarii itti fufaa jennaani. Rabbiin barakaa isin haa godhu jennaani. Hawaasa keenyas, hawaasa yeroo maraa carraan akkanaa itti deddeebi'ee itti argamu, Rabbiin ilmaan keessaniif barakaa haa godhu jenna. Barakaa gugurdoo as deemtu kana koottaa irraa qooda fudhadhaa isiniin jenna. Gamanumaan waan biraa waan asirraa hafe itti deebinee ka ibsinu taha. Lunchiin guyyaa san ni jira, freedha. Gatiin seensaa ammoo tikeettiin karaa jaattiin gurguramaa, karaa lamattiin gurguramaa, Kaalifoorniyaa, Paangaanii bakka cufatti qophaa'ee jira. Tikeettii amoo muradhaa. Guyyaa sana ammoo nuti namoota dhufuu jiru arguu jirtanii, akka kana duraa security ijoollee keenyaan fayyadamnu. Security namoota nu'uu miti, namoota gugurdatu ajajee jira. Namni kaara san dhaabatu hin jiru. Please, kabajaa nurraa fuutan akka nuun hin jenne, ammuma tana dursaatii tikeettii keessan bitadhaa, itti qophaa'aa isiniin jenna. Wanni adda ta'a isiniin jennee nuti isinii asimnu illeen dirqiman nu himsiistanii kunoo waan akkanaa kana fa'aa. Inshaallah wanni dhaamsi guddaan nuti isinii qabnu, nuti amma raayyaan dhufee wanni nuti laaftuun hojjennu hin jiru jechuudha. Kanaaf tikeettii keessan amma bitadhaa, qophaa'aa. Nama tikeettii isaa harkaa qabu kaarri isaa bana. Seenee dhangaa nu qabnu nu wajjin dhandhamatee, ka jechaa ka gochaa akkasin nu waliin tolfatee, bareedee nu bareechisee akka galu feena malee, namni tokko achi akka nurraa aariin galu hin feenu. Haala kanarratti dursee hawaasni keenya akka qophaa'uuf dhaamsa gamanumaan qabnu dabarsinaa fi taanee ammoo bal'innaanoo walitti deebinee wal hubachiisna inshaallah. Walumaan jirraa, jabaadhaa, nu jajjabeessaa, wal jabeessinaa isiniin jenna. Hedduu galatoomaa, hawaasa kabajamaa fi ulfaataa hawaasa Naayiroobii. Hedduu galatooma, ulfaadhaa. Asirratti waan takka akka an ibsu na yaadachiiftee, anillee gamanumaan inshaallah sagantaan keenyallee gara xumuraatti deemu jira. Gatiin seensaa shilingii 500. Gatiin seensaa silaa uummata kanaaf shilingii 500 ta'u mallee, garuu haalaa fi akkaataa jireenyaa yeroo wajjin wal qabatee laallee gadi buusne. Nyaanni firiidha. Maal kana qofa, konkolaataan iddoo hawaasni keenya baay'inaan jiraatu, iddoo akka karaa 2, Baangaanii, karaa 6, guyyaa san firii nama deddeebisa. Gatiin seensaa shilingii 500. Kana biratti wantoonni akkana firii jiranii, tikeettiin bakkee tikeettiin itti argamuu fi namoota kontaaktii tikeettii irraan argachuu dandeettan gama social mediatiin ammallee asinillee ni beeksifna. Tikeettii kakutattan ta'a borurraa inshaallah yeroodhaan tikeettii irratti akka hirmaattanii, hawaasa akkana qabaattanii, nama akkana isinii dhiheessuuf ammallee carraa akkana argattanii, warra gugurdaa biyyoota alaa, Awurooppaa, Ameerikaa, Ardii Eeshiyaa, iddoolee garaagaraatitti barbaadan, Naayiroobitti carraa argattanii, carraa kanatti fayyadamtanii uummanni kun argamuun waan guddaadha. Isin uummata milkaa'aadha. Inshaallah Rabbi guyyaa saniin nu haa ga'u. Hawaasa keenya bal'aa waamicha keenya ni dhageettu. Waamicha keenya waadhaa isiniin jecha, yaada xumuraa maal jettanii, ustaazii? Maasha Allah, hawaasni keenya hawaasa carraa qabeessa, hawaasa gartee wal dhala deemu, hawaasa wal dhagahu, hawaasa gartee diin jaalatu, hawaasa kabajaa qabu, hawaasa keessummaa akka itti simatu beeku. Keessattuu hawaasa Naayiroobiidha. Kanaafuu hawaasa Naayiroobiitiin guddaa waan jennu, guyyaa sanii asitti ammoo wanni gartee akkuma irra deebi'ee obboleessi kiyya Ahmad jedhe, tikkeetta. Tikkeetta kana yoo amma muratiin gatiin isaallee xiqqaadha. Shilingii 500. Uummanni kunniin, leencawwan kunniin, uummanni gartee kunniin ka keessa gartee Dr. Afiif jiru, ka keessa eegasii ishee ibsaaf jiru, ka keessa gartee daa'in gurguddaan akka gartee Raayyaa Abbaa Mancaati Abu Haydar jiru. Gatiin kun hin xiqqaate jedhee warra eegasii haasa'utu jira. Nuti ammoo hawaasa waan amma yeroo ammaatiif laallamee kanatti gaddeebi'ee, yoo waan borurraa uduu sun jalaan hobba'in achi dhaqee balbala sana irratti akkana ta'anii sakuriitiin gartee eeggamu, warri gugurdaa kan dhufaa jirullee gugurdaadha. Kan nutti dhufus uummata gugurdaadha. Uummata kabajaa qabu, sakuriitiin bakka sanii gaafsan namoota biraati. Kanaafuu gama tikkeettiitti inshaallah fuula deeffadhaa jechuu kiyya. Galatoomaa, asumarratti xumuraa. Jazaakumullah khairan. Galatooma. Hedduu galatooma, ulfaadha. Isin lachiinuu guyyaa kana yeroo keessan aarsaa gootanii asitti dhihaattanii, akkasuma obboleessi keenya Usmaan Amboo kaameraamaanii keenya nu wajjin jira, istiidiyoo isaa keessa jirra. Oroo 360 subscribe godhaa, like godhaa, share godhaa. Wanti kun, ergaan kun, dhaamsi kun waan keeriiti. Abbaan si bira ga'e share godhi, Rabbirraa argatta. Wassalaamu alaikum warahmatullahi. Sabir, subscribe godhaa jedhan. Ta TikTok ammoo follow godhaa jedhan. Follow, okay, follow, Follow godhaa. Masha Allah. Follow godhaa.